Eegaa roobe maal godha? Eegaa roobe jaldeessachuu godhate. Kana maal kana na fida. Ani bobo. Ajjabaa miti. Biloo godhate na fide yoo. Kana obboleessa maalii jedheeti? Eegaa roobeen ta'u. Eegaa roobeen. Waan beektan sheekaa. Sheekaa fi Hamzaalleen tokkoma quraana ofii buufattee karaati. Kan rabbi buusee miti gara akka garaati jettu. Ofumaa buufatte. Akkuma beektu simarratti agarru malee an bira hin jiru lakki. Eegaa. Eegaa otoo guyyaa guutuu matoora oofu kalee lapheen buute na himaan inni jiruun olii gaarii ta'ii du'aayii godhiif. Kanaayyuu amma nu xuysifte amma sheekaa minishaa fidee karriira nu dhaaba rabbiin nu erge. Onnee nu keessa gajjette. Wallaahi amma minishaa fida birrii 50-50tti kennee amma boru ganama na hiiti 20,000 teessanuu gara nyaadhuun hin qabu. Anuu shugguxii bilookii laman tokko ani takkaan nu as fararra ibsaan ammaakii biteen ittiin taphatu takka. Kunin naffaati. Torbee kana mana hin bulin bakka sheekaa. Wallaahi billaahi. Bar nama onnee na keessa ajjeesee aribsishaa ishee kan barani wayita qama'ee garuu maraqqanee galaan raammoyyuu rabbi ajjeesee rabbi na gaafate jedhee cammaa baafadhee gala. Kazzaan nyaata naa kenniti jaartiin isaa shugguxii xarapheessa irra kaa'ee mee ani nyaata nyaadhamoo shugguxii sallaala onnee nu keessa ajjeesee. Shugguxii ijoollee wayita iidaa bitattee wannoo gootu saniin namas fararraa oolaa. Lakki waan naa qabu rabbiin naa qaba biyyaa ba'a malee kanaaf cinqamaan oolu biyyumaa ba'a. Maaltu waliin na cinqeen uummata kana. Manna mantara da'oon.